Akkam jirtuu kabajamtoota daawwattootaa fi jaalattoota koo hundi keessan walaloon koo tokko jedhee ormi lafaa laaluu jedha. Aaddee koo haadha soorii giiftii harka meetii akkam haalli kan kee maaloo fayyaa keetii suman gaggaafadhaa suman iyyaafadhaa akkam godheen haadha na deesse irraanfadhaa. Aaddee koo haadha gootaa giiftii koo haadha hayyuu haalli qe'ee keetii akkam arrawwayyuu kaleessa qe'ee keetii ilillee dhaga'ee anis siif ililchuuf yaadaan fiigee as ga'e si'aa gammachiisu rabbi ittuu eda'ee. Garuu akkamaa goonu nutti miharmee keenyaa nama hin yaannu daba nama yaannu ammeenyaa kan nuti obaafnu nu dhuguuf dheebotaa kan manatti ijaarru boolla numaaf qotaa kan keenya qeenii kaleessaaf dheengaddaa guyyaan tokko ilillee kan ittaanu gaddaa. Gatii tola keenyaaf deebiin waliif faallaa gaara seenaa yaamnee boroo akkamiin laallaa maal naan jetta aadde giiftii garaa bal'aa ormii lafaa laalu kitillis haa gaddu keenya hundeen tollaan silmiin dhumtee abaddu walittiin gufoomnu wal duraa buqqifnee balleessina gufuu alagaan nun diigu jabaa sabaa hiikuun ammallee itti fufuu jedha walaloon inni jalqaba kan ittaan immoo ammas walirraa hin fagaatu na hordofaa. Haadhoo yaada firaa harmee yaada firaa jirtaa ani siif jira niin harqa akka harqaa niin aada ka'uu immoo waa'een waa'ee keetii nu cinqeem arrammoo dhibeen kee heddummaatee wallaansa dhabuunsaa rakkoon kee hundeedhaan hiikamuu dhabuunsaa qaawwa ilmaan keetiin dallaan kee cabuunsaa gooliin gola keetii ormaaf gammachuu eda'uunsaa warri arguu fedhan warri arguu fedhan manni kee diigamee dhalli kee dhiitamee tokkummaan diigamee hayyuun kee hundi hidhamee aduu fi adiin kee cilaattiin dibamee cabaan kee caccabee dabaan kee daddabee taleelli boora'ee haaraan kee moofa'e akka wal jibbinuuf akka wal heddinuuf cidha isaanii cidnee gadda ofii sirbuu irraan deebi'ee dhiifama akka wal jibbinuuf akka wal heddinuuf cidha isaanii cidnee gadda ofii sirbinuuf isaan warra kaabaa isaan ilmaan seemii warra kubbaan suphaa nuun taphatan geemii lakkii harme hin laalin kan dhufan boo'ichaa goota keetu beeka waan gumaa gootichaa. Si doorsisanichi ateenyuun doorsifta si boosisanichi ateenyuun boosifta amma sin doorsisan amma sin boosisan amma harma sin hodhan homaas sin hoosisan yoo ati of beektee yoo ati of qorattee yoo ati fedhii ajjeeftee miira kee to'atte garaa keetii baatee umrii ishee guutuu yoo ajjeefte malee ijoolleen kee hin duutu. Yoos kabaja laattee kabaja argatta. Yoo diddes kabajjee harka keen salphatta. Haadhoon hin jedhamu akkana haadhoon hin jedhamu haadhaan hin jedhamu jechi akka kanaa anatu haguuggiin beeku dhugaattan amanaa jedha komeediyaan Buzeeks Bohaarsaati. Ittan dabala isheedhuma tokkittii na dhaggeeffadhaa. Of kalaqii jedha. Of kalaqii jedha. Of kalaqi.
Ala taa'ee sila ka'aa, keessa taa'ee si'a ka'aa, gadi taa'ee olaa sa'aa, abbaa qabeessatti abbaa ta'a. Jaartiin isaanis mana yaatee du'uuf deemtiif du'aaf kaate. Jaarsi isaanis mataa baataa biyyoof deemaaf dhagaa nyaata. Keenya dhugaa falli dhibee, wal dhidhiibee, wal dhimbiibee, baaroof awwaash dhidheessaaf gibee, booran gujii wallaggas cilee dibee. Akka wanta nu isaan jibbee Gojjam Gondar dhaanii dibbee nun agarree nam takkallee gatii gadhee kan maqalee. Dhiis waan seemiin dhiis of yaadii yoo kuush taate of barbaade irraan deebi'ee adiifama. Dhiis waan seemiin dhiis of yaadii yoo kuush taate of barbaadii. Ittiin bu'in sittaa bu'uu dhaqas du'ee galaa du'u. Jarri arrabaan simacheessaa cabaa keetiin of arbeessaa kan keessa kee anas keessaa yaa gurdhugaa na dhageessaa maaloof barii mee dammaqii maaloo of uumii of kalaqii galatoomaa walaloon kun sadeenuu Buzeeks Bohaarsaa yookiin Buzuwaalam Asaffaa Nagarii Daadhii Gela Dibii Tulluu Donjootiin amajjii 9/2022 barraa'ee galatoomaa galanni keessan aarsaan keessan gammachuu hiikamuu saba keessanii haa ta'u ulfaadhaan isiniin jedha. Ulfaadhaa ulfinni bara baraa isiniif haa ta'u jiraadha.